Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhaabbata guddaa Najjashii ittiin yaadannu ijaarranna. Muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed. Lahullaachin kuraat yoona Najjashiin minnaastaawusibbet. Akkuma beekamu mirgoonni ummata muslimaa biyya kana yommuu kabajamanii fi akka kenna dabalataatti gabaasuun miidiyaa mootummaayyuu miti dhaabbatuma muslimaattuu waan baramaa dhufeedha. Kana malees dhimmi tokko yeroo 2-3 ajandaa godhamee mata duree oduu ta'uunsaa beekamaadha. Egaa muslimoonni biyya kana lafa iidaa fi bakka dhaabbata cimaa itti ijaarratu gaafachuu jalqabuun isa umurii dhala tokkootiin lakka'ama yoo jenne ni salphifne malee hin baay'ifne. Kanuma walqabatee waggaa darbe dhaabbata cimaa ittiin Najjashii yaadannu guddaa ni ijaarra jechuu muummicha ministeeraatiin walqabate gammachuu guddaa nutti dhaga'amee ture. Lafti kun kan magaalaa Finfinneetti kennamu waan ta'eef aangoon hordofanii fuuchuu ijaaranii hoogganuullee kan majlisa Finfinnee waan ta'eef hordoffii cimaa gochaa turani. Gaaffichi akkuma gaaffii muslimootaa biroo lafarra harkifatus hordoffii majlisaa Finfinneen godhee fi gaaffiin hawaasa muslimaa cimaa waan dhufeef kantiibaan magaalaa Finfinnee lafa kana qopheessee haala jiru majlisa Finfinnee waliin xumuree majlisni Finfinnees maqaa masjiidichaa Najjashii jedhee akka dookumantiin isaa dhumu gaafate guyyaan walharkaa fuudhinsaaf guyyaan 2 akka hafeen hadda oduun ajaa'ibaa dhagahame. Innis majlisni federaalaa kan muftii Aji Umariin durfamu kan mana maree ulamootaa facaasee fixe sun xalayaa ergee akka maqaan jijjiiramuu fi sirna walirkaa fuudhiinsaa kara isaaniitiin akka ta'u yoo hin taane sirni kun guyyaa jedhame akka hin raawwanne xalayaa erge. Kun maal jechuudha? Gorsaan muummicha ministeeraa Daani'eel Kibriit akkas jedhe Najjashiin muslima hin taane namni muslima jedhe mankaraaressaadha jechuun isaa ni yaadatama. Tarii sodaa kanaatimoo kantiibaan magaalaa Finfinnee guyyaa jedhametti maqaa jedhameen gita isaa kan ta'e majlisa Finfinneetti akka kennu gaaffii keenya. Majlisa kana kan bulchu nama haamilee bakka sanaaf gitu ta'uu qabaan dhaamsa keenya. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.